قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جتون نمل أبي هريرة رئيسي وديس نبي ربي نجي. إن الله تعالى إن الله تعالى ربي نولا نجي. خلق الخلق يجون أومان أوم يجون أوم مهنداهون أوم جي. حتى إذا فرغ هم وقاراوته منه مسان الرا ومسن الرا وقاراوته جي. قامت الرحم. قامت الرحم جتون رحمتي لفا خاتي دابت جنبولي سو رحمتتين جتو قرتي دوبا رحمني معنا داسون قرتي دوبا تمي جان ملأن سن تنما ولتي ديسيتي ولتي هيتو سن دوبا لفا خاتي دابت. فقالت فقالت نيتي هذا مقام العائد. هذا جتون دابني خيقني مقام العائز بك جتون دابت دوبا مليقا نمس مجنفتوتي يت من القطيعة. قطيعتي. Murin sarraa dhaabbata nama simma janfatuuti namaan na ciruudhaa taa'aati nama na cire adaba gartee waan irra naa murteessituun barbaadaa jette boleessu nama na mure gartee adaba nama na mureetiin barbaaduudhaa dhaabbadhee jette saniin simma janfadhe. قال قال نبي ربين قال ربين نجee نعم jechuun dhugaadha hayaadha si dhagayee jeen jebboleessu hayaadha si dhagayee jeen. أما ترضين أما ترضينا أسات جالتو هجين جي. أن أنا سلا الرحمة غيما تنفتشون جالتو هجين جي. وصلتي. نما سمت تنفت رحمة غيما تنفتشون جالتو هجين جي. وقطع يجون أني مرون جالتو من قطعك من قطعك يجون نما سمري رحمة غيرا مرون فيتو أدب يون كان قد إيفين قوي جين. قالت بلى. قالت بلا جتون ناف گیا نافتا کرتے کتان خن ناف گیا جت بولے تو نافتا جت. قال قال دوما قام ملي ربي نجي. ذلك لك. فذلك يجون دقانا نما سمتن فتمتن فتي نما سمر مرون سنجي لك يجون صفاته هجين جنبولي سو. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجي. اقرأوا اقرأوا من قرأ يفيتر رقا دبي خنا قرآن الرا قرأ هل عسيتم فهل عسيتم جتون سيزن دوما ملي كان نان دغار إن فهل عسيتم سيزن خجلتني جي. توليتم إن توليتم جتون ينا مرت أنقو فرتن جي. تفسدوا أن تفسدوا في الأرض يجون دچي خيزا بدي وجتون قرت خجلتني جي بوليس أن أنقو فرتن وانين بربادو قيتي نمني وانا قرن جرو جتني بدي دچي خيزا دلقون دوبا خجلتني جي. تقطعوا أرحامكم. وتقطعوا مرون خجلتني أرحامكم رحمون وانكيزا مرون خجلتني جي. أولئك أولئك أرمي كسيس جتون غرتي دمغا أنغو أرغت جي خانغونا نمر الروري سوزن الذين ورا لعنهم الله ربي رحمة الرئيسان فكيس جي. أصمهم قرى ثانية كرقون را خربين دوچ جي. وأعمى ربين بيسي أبصارهم ججون إجساني جبولي سوسلان من أنقو هركا قبو نعما قدون هركا قباتي نما فرحمة قدون أقبا ملي نما مرو رحمة مرو قلت دچي غيز بدين دلقون سلاة ساتي متج هاي. متفق عليه. بخاري مسلم تنولي قال جبولي. وفي رواية للبخاري. وفي رواية للبخاري روا بخاري نافتا ذاك غيز النجرج. قال الله تعالى فقال الله تعالى ربي نولان نجي. وصلك. من وصلك يجون نما سمتن فتجي رحم تتي دان جاء نما سمتن فتجي هذا رحم سنين جابر وصلت يجون سنين متن فتجي بوليسو بنابني خي خنوما واقطع يجون ومن قطعك نما سمرمو قطعته. قطعت يجون أنيس سام مرجي بوليسو رحمة غيرة أدمني قرتي دوما نما سبليسي قرتي دوما خنوما تاو هجي بوليسو. وعنه رضي الله عنه قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم جتون قربان تو غير نبي ربي ندفه. فقال يا رسول الله. فقال نجي يا رسول الله يا ارقى ربي جي. من حق الناس من أحق الناس يجون الرجال نما أنيو جي. حسن صحابتي. Bihusni saabatii wajji jireenya kiyya tolchuutti jechuudha shariikummaati. Shariikummaa tiyya isaa wajjiin tolchuudhatti eenyuutu irra caala jee. Qaala rasuuli rabbiin ija ummukaa haadha teeti je obboleessu haadhaa wajjiin shariikummaa bareechi je. Qaala gurbaan itti deebi'ee jee summa man eeganaa hoo eenyuutu itti aana jee. Qaala ummuka ammallee taraa lammaffaatti isa qaysumaa qaba jee obboleessu. Qaala duuba gaani jee summa man eeganaa faraqaa sadeeffaa keessatti hoo jeen jee. Qaala ummuka haadhuma keeti jeen gaabboleeyso. Qaala rasuuli rabbii ni jee qaala gurbaan ni jee summa man eeganaa eenyu jeeni. Qaala abuuka abbaa keeti jeen abbaan gartee sadarkaa afuraffaatti eeggate. Haati gartee duba gaammallee sadarkaa haqa gartee duba gaammallee dachaa sadiitiin abbaa caaltii jechuu haqa dachaa sadii. Eega dachaa sadi gartee duba gaa fixattee booda abbaadhaan wal qixxaatti jechuun sadarkaa afuraffaatti abbaan wal qixxaatan. Yogguu gartee duba gaa ammallee abbaan wal qixxaatan haadhaaf taraa sadi ergaa dhaqeet taraa afuraffaa keessatti abbaan yoggaa ergate isiinis yoggaa ergatte kalaas gartee duba gaa ammallee amma gaa ati reefuun sadi si dhaqe haynimmaan tana ka abbaa kiyyaati jee isaaf ergaa dhaqaa jechuudha. Maal jedha? Yoo abbaan dura yaame haatiniis achii booda yaamteemi hayni kanuma haadhaati. Dura yaamus. Haaya. Taadhaa geggeesseeti taraa sadi hoggaa ergatte geesseefi taraa afuraffaadhaa abbaa kiyyaa reefu na yaame gaa. Amma hayni ka abbaa kiyyaati jee jechuudha. Maal jettan yommuu ana dhiifteeti haateti ergamtaa jee uleen si dhaye zulmi dalage. Zulmi dalage haqa namaati saame jechuudha. Ayya zaalima ta'a. وفي رواية وفي رواية jechuun dhugaadha gartee duma gaa riwaayaa takka keessan ni jedhu waa Bukaariidha وفي رواية للبخاري وفي رواية لمسلم مسلم وفي رواية لمسلم رواية مسلم تاتك خيسا نجر جبونيسو. قال يا رسول الله. قال نجي يا رسول الله يجو يا إرقى ربي جي. من حق الناس الرجال إنما إنيو بحسن الصحبة بحسن الصحبة شريك ما تجيسا وجين تلشت الرجال إنما إنيو جنان. قال دوبا كان نبي ربي نجي. Ummuka haadha keeti summa ummuka eegana haadhuma keeti summa ummuka eegana haadha keeti eeguma qaalichi gaafii itti deddeebisee akkana jeen. Summa abaaka jechuun eegana abbaa keeti. Summa adnaaka jechuun eegana duuba gaammallee egaa adnaaka dhihoo keeti summa adnaaka jechuun eegana kanuma sanirraan si dhihaatu jebboneessu. Wasaabatu jechuun saabaan jee. Bimaana suhbati jechuun ammallee gartee duba gaa maanaa gartee sahaaba jechuu fi suhbaa jechuun tokkuma jechuudha. Waqooluhu jechuun ammoo maal jedha? Jechuun abaaka jechuun kun haakadaa jechuun akkaataa kanatti jechuun abaa jee ol dhaabbachuu kanaan dhaabbii tanaan wajjin inni nassabamaa ta'ee dhufee jechuudha. Huwa inni mansuubun nassabamaadha bificlin mahzuufin jechuun waan gatame waan bakka tanaa hafee jira tanaaf jecha nassabamee jedhe. Eenyuun nassabe birra abaaka jechuutu caamila isaatu asii hafe jechuudha. Agaa abaaka alifattii san itti fidee birra abaaka. Eessumma birra abaaka abbaa keetti tola oolii jechuu jedhe. Riwaaya takka keessa summa abuuka. Summa abuuka jette riwaayaan summa abaaka kan hin jenne abuuka jette riwaayaan gariini. Waadaa waadixun. Kuni kalaas gartee duba gaa dirree bahaadhaa naman dhibu jechuudha. Haayya. وعنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم جتون نبي ربي را أديس موجة قال نجي رغم جاخي جاكا زعما جو رغم أنف رغم أنف فنيان بيين اتهامت أنن ثم رغم أنف إيغنا فنيان بيين اتهامت أنن جبنيسو ثم رغم أنف إيغنا فنيان بيين اتهامت أنن إنيو من أدرك يجون نمر أكبه haadha abbaa isaa lamaan ka dhaqqabe bakka dullumaatti jechuu isaanii dulloome ka dhaqqabe jechuu gartee duba gaa isaanii duruu dulloome. Ahadahumaa tokkoo isaan lamaanii ka dhaqqabe oo kileehimaa. Yookaa tokkoon isaan lamaanii ka dhaqqabe. Ka isaaniin jannata hin seenin. Isaan gartee duba gaa meeshaa jannata namaa bittuu jechuu haadha abbaan. Meeshaa gartee duba gaa simaddii jirtu tan halaalaan finne tan chaayinaattiin saafaraan qabne. Ta gartee duba gaa jaabbaaniin dhaqaan qabne Amirkaa dhaqeetiin gartee duba gaa ammallee na booda dhuftii tan qabne. Ta arrumaan tana gartee duba gaa jannatatti yoo gurguratte arruma jannata sii bittuu jechuudha. Safaratti tan haajamne bar meeshaa qa'ee. Haaya tiisu namni hogaa waan qa'ee hin danda'u beektaa waan halaalaa irra fedha. Haaya maal jettan tuni waan ajaa'iba waan rabbiin nu mukkore. Haaya ka isaaniin jannatan seenin gartee duba gaa ammallee rabbi haa xiqqeessu jedhe. Duniyaa irratti xiqqeenya rabbitti haa fedhu. Ni abaaree bara sun. Haaya abaarsa duraa if eeggachuuf barbaachisa gaa obboleessa. Haaya waanuu tokkicha anatti. Ana si addeemu waanuu kanatti. وعنه أن رجلا قال يا رسول الله Gurbaan tokko duuba gaani jee ergaa rabbi. إن لي قرابة Ani immoo gartee duuba gaammallee kana jedhamu aanaadhaan qabaa jee obboleessa. Haaya ni mukkarame jechuu bara aanaa warri gariin gartee warra hamaami. Inna lii qaraabatan jechuun an aana an qabaa je. Kaniin an isaan maxxanfadhu. ويقطعوني Wayaqxacuunii jechuun kana muran jechuu gartee waan hamtuu na dalaganii ka muran. Kana muran. إليهم Wa uhsinu ilayhim gara isaaniittiin toltuu dalagaan immoo. ويسيئون Wayusii'uuna ilayya hamtuudha gartee duba gaa kana dalagan. وأحلم عنهم Wa ahlumu jechuun niin obsaa ni hanum isaanirraa niin obsaa. ويجهلون علي Wayajaluuna alayya jechuun dhugaadha gartee duba gaa wallaala narra dalagan jebboneessa. قال Faqaala duuba gaa nabiin rabbiin je dalagaa wallaalaa dalagaa nama gartee duba gaa ammallee humaan beeyneen na dalaganii je. Faqaala nabiin rabbiin je leen kun taate yoo taate namana. كما قلت Kamaa qulta akkuma himte kana yoo taate. فكأنما تصفهم Fakaannamaa tusiffuhumul malla jechuun akka nama daaraa barbada oowwaa orma san afaanii guuruutii je. Orma san akka nama barbada oowwaa afaanii cuqquliituu je. Barbada jechuun daaraadhaa fi ibidda kan wal keessaa jechuudha. Haa. ولا يزال معك Walaa yazaalu ati hin deemu immoo ma'aka si wajjiin ta'uu irraa hin deemu min Allaahi. Min Allaahi jechuun Rabbirraa. Aleehim isaanirra zahiirun gargaaraan aleehim isaanirra ta'uu irraa hin deemu. ما دمت على ذلك Maa dumta alaa dhaalika jechuun waan sanirra dawwamtee jirtuun jebboleessa. Rawaa Muslim Muslimii odeesse. تصفهم Tusiffuhum jechuun بضم التاء وكسر السين المهملة وتشديد الفاء tusiffu jettee gara. والمل Malliin ammoo فتح الميم وتشديد اللام wawarra maadul xaaru والرماد الحار daaraa oowwaadha jechuu barbada ibiddaa. أي كأنما تطعمهم الرماد. Maanaan hadiisaa maal jechuu eekannamaa tudcimuun ramaada alxaarra akka nama daaraa oowwaa isaan nyaachisuuti jechuudha je. وهو تشبيه. Wawa dubbiin kun gartee daaraa zaahiraa afaanii guure jechuumi tashbiihun fakkeessuudha. لما يلحقهم Limaa yalhaqum waan isaanii dhaqqabu min al-ithmi. من الإثم. Diliirraa waan isaanii dhaqqabu fakkeessuudha bimaa yalhaqu aakila ramaadi. الرماد Lilhaarri min al-alami. من الألم. Waan gartee namticha daaraa oowwaa nyaatetti dhaqqabu min al-alami laalaarra akka namtichi daaraa oowwa barbada oowwaa nyaate afaan hundi folloqanii gartee laalaan jabduun isa geessutti isaan sanii diliin gartee duba akkasitti isaan laaleessutu isaanii geessii jechuu jedhe. Isaan sababaa keetiin mokkoraman jechuu bare. Ati immoo atitti sawaabeeffamta isaan ni mokkoraman jechuudha. Haaya. ولا شيء Walaa shee'a jechuun waa takka illeen hin jiran diliirra. على هذا المحسن. Alaa haadha almuxsin jechuu ileehim nama gara namtichi gara isaaniitti toltuu hojjetu kana irratti humaan jiran. لكن ينالهم Laakin yanaaluhum isaan ni gaha malee ithmun cadiimun dilii guddaadhaatu isaan gaha. Sababaa gartee talisoomuu isaaniitii fi haqqii haqa isaa keessatti. وإدخالهم الأذى عليهم. وإدخالهم الأذى عليهم jechuun sababaa gartee duba gaa cinqii isaanirra geessuudhaatiif jecha gartee duba gaa ammallee gaa waan guddoo gaaje wallaahu aclamu. Haqiiqaa dubbiidhaa gartee duba gaa rabbi haqiiqaa dubbii rabbii beekaa jebboleessu. الله سبحانه وتعالى أعلم.